ቢሮን ኢንቨስትመንት ኢንዱስትሪ ኦሮሚያ ሶሶቺ ማኑፋክቸሪንግ ኢትዮጵያና ኦሚሽቱ ጀዱ ሰደርካና ነው ኦሮሚያቲ መጋላ አዳማቲ ገገሰ ጅራ መርቸሲ ዳብሊው ኦሚሽቶታ ደሜ ኢንዱስትሪ ኢንቨስትመንት ጭብሱፊ ጀጀቤ ሱረት ካን ጥየፈት ይተው ቢሮን ኢንቨስትመንት ኢንዱስትሪ ኦሮሚያ ይሴ ጅራ ደበለኒሳ አካታኑ ትሪያታ Kopesuma Biro Investment Industry Oromiafi Wajra Investment if Industry Magala Adamatin Marini Ethiopiana Omichtu Jedu Koda Fudattota Damichar Machise Sadarkana No Oromiati Magala Adamati Marsala Mafada Fadim Sifamira Kayum Marichasi Industry Wan Sadarkate Tikka Giddugale Safiolana Jiran Akata Omishasani Tidabalu Dandani Fi Deme Kanachala Tibabal Isufi Gudisun Dandamurati Tiyefajun Tauni Mamira Kantibam Bulchinsa Magala Adama Buailu Jaldi Magala Nadama Dame Investment if Industry if Mijatu Ta Uirani Rafi Halami Jata Jirukanati Fayadamud Aft Efanod Anu Jatama Jirachu Himani Jiru Investment in Sharafa Biyala Ergam Sisu Kesel Kayo Lana Kap Kanaf Jencha Investment in Rat Tiefanu Adatin Motumman Kenya Sobja Chanju Rakko Kawa Seraka Banunda Sirre Sudan Oja Chanju Nuska Lati Motumman Anno Kaya Burokara Chudan Investment in Magala Adama Jimsuf Rakko investment iwan kenya kaban fo yesuf tiye fannan ojennuf sharafa argam sisu ke set investment in gayo lana kabayu mujen tofta laman tofta ninni ijon ke setu ethiopia na omishtu walittufu omishale bi ala tigalu bakabu sudan sharafa bi ala bafne omishale binnu hambi sudan dandeti sharafa bi kenya bi ala gudifachu kenya akakaban wanu gargaruf Ini lamafan investment in sharaf biya la argamsis omisha biya la tergudan sharaf argamsis sudah ecut kayole gurguddo kanan kan milke suta ini sadafafi investment if hojja cu kan majenne biron kenyas biron investment if industry so suci gudda ga gesanjur motumman kenyas hanga sera jijur talkani guya hojja chanjur investment in cheusa technology tif Gayolana angkabuf. Afayai tianan cafe Oromia Boy Elias Ummata Mutuman Dame Industry fi Investment Dina Dinagde Bijetitif Shora Olana Abachu Bachudani Akanano Oromia Tikarora Wagga Kuda Shani Basudan Ujata Kanjiru Yotawu Suchi Magalota Oromia Dada Kisati Kopa Ajiru Akasi Kuni Gudina Dame Kanatif Gay Gudda Kank Abutawu Dubbatani Jiru So Suchi Dame Industry Omishafi Imarawa Darina Biye Kenyaf Buura Tawratti Hermachuf baganga nuftan ana lufu esininjera sosochin akasi baye murtesa hanqinale juran ilalle fulgaf chinale qamno yanne daran gabisne enaye bala ila jalqamne akat fufsif nuf erga mode versa wotachin sosochi dane industry onesha harra gekesin ifatisa qamusan isimsa ulfata galatona Biron Industry of Investment Oromia Bati Wanjan Darban Kana Kesati Kofa Projecto Tatiti Kafe Giddu Galeessa Damicharratti Hojjetan Ibbajaafi Soddomi Afur Hojjetti Kan Galche Yotau Kanneen Keessaa Kan Ibbaafi Tokko Ta'an Projecto Tarakko Garaagaraatiif Oomisha Dhaaban Ta'u Hogganaan Biro Industry of Investment Oromia Obbo Ahmad Idris Kan Himan Kun Ammoo Hojii Xiyyeeffannoon Itti Kenname Hojjetamaa Jiru Ta'u Kan Agarsiisu Ta'u Kan Dheeran Obbo Ahmad Fuulduratti Sidame Kana Cimsuu Fi Babal'isuuf Deeggarsi Eegalame Cime Kan Itti Fufu Ta'u Himaniiru Laga gesine, anda seriwan di batok kofitok, uji damar, akau jiti galang go nejer, karena kaisa anda sering shantam isadi, manufacturing go amish, anda seriwan na poti ka benya la fakanine, anda seri di balaman sotom yafur, uji sani ka tumurani, omisha jan ka bang go charger, karena kofo sultani, a poti ka benya hedu, invest go chudan dan, akai invest si sang go dan, la fa go ban na kan go fana targam, karena afu sosochi karena ka garit di kim sine, Kayo kana lafa qabsiisu daf wal taji mari magala bishoftu tijal kamera magala da marratti lamma faga geesine jirra shagari tittufumna suwa otoramiya kana balifne ti wageesine aytu kana gageesine ti biyo omisht biyo gudda ta ti umu daf tatta fi gona kan majadu kana
gabaabin aan isinii kaasuudhaafi hirmaattoonni marichaasi rakkoolee hojii keessatti isaan muudatanii fi deeggarsa mootummaan isaaniif taasisuu qabu akkasumallee gumaacha isaan damicha guddisuuf taasisan irratti yaadota adda addaa dhiyeessuun irratti mari'atamee jira. Itti gaafatamaan Waajjira Investimentii fi Indaastirii bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Soorichi Asfaw magaalichatti dhaabbileen indaastirii babal'achaa dhufuu fi kanneen oomisha keessa hin gallellee gara hojiitti akka galaniif marii fi agarsiisni akkasii ga'ee qabaachuu dubbatanii jiru. Kana malees indaastirii fi dhaabbileen oomisha isaanii agarsiisaaf dhiyeessanii jiru. Kanneen oomisha isaanii agarsiisaaf dhiyeessanis walitti hidhamiinsa gabaa fi oomisha isaanii beeksisuuf illee carraa gaarii akka isaaniif uumuu himanii jiru.